Cummaa kan kee beekuuni Qur'aanaa fi hadiisa baree aqiidaa gaarii qabaachuuni kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Alhamdulillahi yaa Rabbii keetuma yoomiyyuu faaruuni. Qaroominaaf guddinni namaa tokkichummaa kan kee beekuuni. Qur'aanaa fi hadiisa baree aqiidaa gaarii qabaachuuni. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. بسم الله الرحمن الرحيم مكا ربي موتي موتوتا دبي كنكو مكا سادهون جل كبدي نقاب رحمتا نبيي كو رتس بوفدي ولين ربين كدتا ور شهادان tokko hundi keessan kan obboloota kan jirtan biyya keessaa falaa dubartootaaf kan dargaggoota hin daganne dabaala keessan yaa urjiiwwan diinkaadimtoota salaamullaahi alaykum fagoof dhihoo kan jirtan boota gurra keessan naafaa dhaqqabu kunoo siniif erge salaamtaa. Gurra keessan naafaa dhaqqabu kunoo siniif erge salaamtaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii keetuma yoomiyyuu faaruuni. Qaroominaaf guddinni namaa tokkichummaa kan kee beekuuni. Qur'aanaa fi hadiisa baree aqiidaa gaarii qabaachuuni. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Guyyaan har'aa guyyaa gammachuu maalin beekee ibsa akkaataa. Urjiiwwan koo markaza qiimaa miira addaa turraa mul'ata. Eebbaaf du'aa'ii teessan barree mi'eeffannee jirra gaafata. Gammachuu fi jaalala keessan garraan onneen nu dhikkifata. Isin yaanne arguuf dheebonnee turre dhufuu keessan eeggata. An haa dhufu baga dhuftanii qopheessinee ganamaan boota. Simannaa keessaniif ol kaanee karra bannee jirra dhaabbata. Taa'aa nyaadhaa dhugaa shaashanfaa jedhame waan dhabdan gaafata. Jedhan ijoolleen qiimatul insaan eebba kannuu fiddan gumaata. Galata yoomuu galeen dhumne galatoomaa yaa keessummoota. Galata yoomuu galeen dhumne galatoomaa yaa keessummoota. Alhamdulillahi yaa Rabbii keetuma yoomiyyuu faaruuni. Qaroominaaf guddinni namaa tokkichummaa kan kee beekuuni. Qur'aanaa fi hadiisa baree aqiidaa gaarii qabaachuuni. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Yaa urjiiwwan markaza qiimaa kan har'a naaf argattan firii. Bagatti geessanii koongiraa Rabbi sin haa dheeressu umrii. Warri mi'aa qaraatii baree barachuudhaaf gattaa'e sabriin. Bu'aaf bahii meeqa baatanii osoo of duuban laalin barii. Warra gareef qaban jaalalaa ijoolleen iyyaan isaanii gaggaarii. Kan markazaa keessaa cimbaanii teessanii gootan liinkii sheerii. Liinkii garee qur'aanaa malee sheer gochuu dhiiftanii waan birii. Santuqatee dhufee milkaawaa namni qalbiin barbaadu khayrii. Santuqatee dhufee barataa namni qalbiin barbaadu khayrii. Alhamdulillahi yaa Rabbii, keetuma yoomiyyuu faaruuni. Qaroominaaf guddinni namaa tokkichummaa kan kee beekuuni. Qur'aanaa fi hadiisa baree aqiidaa gaarii qabaachuuni. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Barachuu keessan kan hin feene abbaan hojii keessanii gariin, ol baatanii qara'uudhaafuu kan madaamiin buuftu girgirii. Kana fixxuus kaaniif siyaamti silkiin isaanii jennaan cirii. Ustaazii, dhiifama naaf godhii, nan deebi'aa, xiqqoo naaf turii jechuun osoo bakkaan hin gahin dirqama deemuun gootan amrii. Wareegamni isin gootan hundi kan jannataaf kennattan mahrii. Gufuu meeqaatam tarkaanfachuun eebbarra geessan bisuruurii. Yaa urjiiwwan kiyya qaqqaalii, hundi kan keessanuu abshirii. Barsiisaa fi barattoota diin rabbumaatu ol fuudhe qadrii. Gagammadaa, har'aa fi boruu ifaadha kan keessan fuuldurrii. Barsiisaa fi barattoota diin rabbumaatu ol fuudhe qadrii. Gagammadaa, har'aa fi boruu ifaadha kan keessan fuuldurrii. Alhamdulillahi yaa Rabbii, keetuma yoomiyyuu faaruuni. Qaroominaaf guddinni namaa tokkichummaa kan kee beekuuni. Quraanaa fi hadiisa baree aqiidaa gaarii qabaachuuni. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Galata keessan hin dagadhu, gahee keessan maal jedheen ibsa. Yaa urjiiwwan kiyya qaqqaalii, hojiin keessan baay'ee nu boonsa. Amiirran koo, shufeerran gareef barattootii keenyas jabeessa. Akhlaaqa gaariin utubdanii waa hundaahuu baattan ba'aasa. Jallaaf qajeelaa simattanii karaa milkii garsiiftan obsaan. Kan jarjaree aaree utaaluu suuta obsaan qabdanii gorsaa. Jechaaf gochaa namoota garii bubbee karaa deemtu qilleensaaf osoo takka bakkan kenniniif haasida keessoon isii darsaa. Bakka jirtu kan si jibbitu aduwwiin kee hogguu si aarsa. Har'a guyyaa gammachuu keetii garraan lubbuun haa kuttu keessa. Murannoodhaan deemtan fuulduraa osoo of duuban laalin tasaa. Warri diin keessan barattanii eebbifamtan taatan gameessa. Warri diin keessan barattanii eebbifamtan taatan gameessa. Tokkummaa fi jaalala keessan kan duraanii irra caalaa cimsa. Biyyaaf, gosaaf, gandaan wal qooduu baqadhaatii halaaladheeysa. Wal qabadhaa, wal jabeeffadhaa, wal jaalladhaa, jibbaas fageeysa. Barnootarraa duuban jedhinaa, hamileedhaan baradhaa cimsa. Barnootarraa duuban jedhinaa, hamileedhaan baradhaa cimsa. Dhaamsa gaarii narraa qeebalaa, obbolummaa keessan jabeessa. Dhaamsa gaarii narraa qeebalaa, obbolummaa keessan jabeessa. Alhamdulillahi yaa Rabbii, keetuma yoomiyyuu faaruuni. Qaroominaaf guddinni namaa tokkichummaa kan kee beekuuni. Quraanaa fi hadiisa baree aqiidaa gaarii qabaachuuni. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii. Kottaa baraa ni qabdan carraa markaza qiimatul insaanii.